yoya amale yoya da gefa to radio bbc afan romo sagan tankin kana rubbi kenya radufu am jalqab kopi jimata ke sati obo jawarfan maf mamurtitin iyatin ulchin simana amale tresa federala bilbilana kanutti maniti plazima dal yesu qabdu male kaman ngesina jedani aja jawannu kenani nutis bin yesina fne kanjedu manamurtiti fiyada kenani Itoophiyaatti jireenyi qaali ta'ee nama nyaataf dhugaatii bitachuun ulfaataa itti ta'ee jedhan yeroo ammaa qalanichi jiru haala mitti dabalaati kan inni jiru timaatiin qarshii kudha lamaan bitaa jiru amma yeroo ammaa kana bitaa jira inni qarshii dhibba lamaaf jaatamu shan bitamaa jiru amma Soomaaliyaa keessatti filannoon turteef mormiin kaatee arwaladhaa oolan oduu biraalee qabadhee dhiyaadhaa an asli galgalooti nu dhiyaadhaa. Lagi foto ten jalqaban addi bilisuma oromoo mootummaa filannoorraa kan hirmaanneef danqanu ta'a jirtii jed hayduureen abbaa'o abdaa'u dibsaa yeroo galme kaadhimamtoota nu jala dhumachuu jirtii jed. Beeksisee jiraatan taane deemsa filannoo nutti loogolaniiru waajjira nutti cufanii jiranii nu banaannee kadhannee dadhabnee dhamaallee kaayennee waajjiroota banaannee. Nagaan socho'uu banaa jennee kan hundammoona rispoondiin goone guyyaan immoo filmaataa waanneen kaandideet isaan gochuu dhumachaa jira. Kanaaf mootummaan loogochaa jira kaayyee keessaa waanee jennee dikleerin goone. Keessaa ba'uu fi ba'uu keessan wanti murteessitan hin jiru jechuudha. Sichi deemsa qabaame waanee jira ingees goone jira wanti hafte sichi tumuran. Magaal guddaa Soomaaliyaa Mogaadishoo keessatti dhukaas gawwee guddaa deemuu jiraa jedhan paartii mormitoota filannoo turtii mormuu fi hiriira baanaan humni nageenyaaf eegdotootii mormitoota wal haatee jedhan hammeen nageenyaatiif xiyyaarri idil addunyaa Mogaadishoo seenuuf dhaabamee jira. Bulchiinsi pireezidaantii Armaa Mohaammed Farmaajoon turbaan dabree dhume. Zalaalem Taaddasaa gabaas qaba. Sagalee dhukaasaa fi dhoohinsaa magaalaa Mogaadishoo hidhattootni Al-Shabaab hoteela eegumsa cimaa qabu buufata xiyyaaraa biyyattii cinaa jiru irratti qayyeeffatani. Konkolaataatti boombii hidhuun sana booda sa'aatii dheeraaf hulaa jiru qabatan. Afrik Hoteel hoteela qondaaltota mootummaa olaanoo hooggantoota paartilee mormituu fi jaarroleen biyyattii yeroo hedduutti fayyadamanidha. Humni nageenyaa mootummaa ulaa qabamee ture gadhiisuuf sa'aatii 8 olitti fudhate. Dhumarratti lubbuun namoota 9 darbe. Isaan keessatti namni kabaja olaanaa qabuu fi goota waraanaa jedhamuun beekamu jeneraalli tokko ajjeefame. Biyyattii waggoota 40 oliif tajaajileera. Alii Omar ilma isaa fi haadha manaa ilma isaa kan erga wal fuudhanii 7 hin caallee dhabe. Gammachuu cidha isaanii hin obbaasine ture. Lubbuu koo arsaa godhee lubbuu ilma koo fi haadha manaa isaa oolchuudhaaf qophiin ture. Garuu hin taane akka achi hin galle dorkamuudhaan hanga halkan walakkaatti qarqaruma sana dhaabbachaa turre. Sagalee dhukaasaa fi dho'iinsaa dhagaa turre. Tumurarra reeffa isaaniin argadhe. Sagalkee maalimoota marka geeridha osoo kormarta marka. Saas ayyaa dhacde. Mogaadishootti yeroo hedduu haleellaan ni raawwata. Kan ammaa akka uummatni daran sodaatu kan godhe garuu dhiphina siyaasaa biyyattiin keessa galtee jirtuu fi dhiibbaan nageenya irratti qabudha. Biyyattiin guraan dhala 8 filannoo pirezidaantummaa gaggeessuuf karoorsitus hin milkaa'in hafe. Miseensota mana maree haaraa filachuun kan ji'a muddee keessa yaadames akkasuma hin milkoofne. Huseen Gorsaa duraanii pirezidaantii fi amma daayireekteera dhaabbata qorannoo dhimma nageenyaa gaanfa Afrikaa irratti hojjetu Hiiraal jedhamuuti. So in this scenario it's a most difficult time that yeroo dheeraa booda kun rakkoo hamaa Somaaliyaan keessa galteedha. Maaltu akka tahuuf jedhu waan beeknu hin qabnu. Ummanni walitti bu'iinsi gama siyaasaan jiraachuu malaa jedha. Karaa biraan ammoo yeroo dhiphinaa kanatti fayyadamuuf Al-Shabaab haalicha ilaalaa jira. Al-Shabaab dhaabbata itti fufinsaa fi qindoomina qabu yeroo dheeraaf mootummaa mormaa tureedha. Kaadhimamaan pirezidaantii tokkummaa paartilee mormituu pirezidaantii Farmaajoon yeroon isaanii waan dhumeef seeraan ala aangoo irra turuu dhiisanii aangoo gadhiisuu akka qaban waamicha godhan. Mootummaan ce'umsa haaraan akka hundeeffamu barbaadu. Sheek Sharif Ahmed kaadhimamaa pirezidaantii ammaa morkachaa jiranidha. Waggaa 10 dura yeroo Al-Shabaab magaalicha baafame pirezidaantii biyyattii ta'uun tajaajilaniiru. Isaanis akkas jedhan
yo jarroleen seera cabsan eenyutu eeguu danda'a wanta haa jiru kanatti akka gammadoon ta'an ibsachuuf hiriira waamaa jirraa jedhan. Haa ta'u malee dubbii himan mootummaa biyyatti Mohaammed Ibrahim Moolimu akkuma paarlaamaa isa yeroo turtiin isaa mudde keessa xumuramuun amma aangoorra akka turu tahe pirezidaantichis anga filannoo haaraan gaggeeffamutti aangoorra ni turaa jedhan. Waggoota 20 keessatti karaa seera qabeessaan dhimma filannoo irratti osoo waliin galamiin yeroon hojii pirezidaantii xumuramuun kun isa jalqabaati. Rakkoo kana furuu akka qabaniif hawaasni addunyaas namoota siyaasaa kanneen irratti dhiibbaa taasisaa jiru. Dhaggeeffattoonni oduu gaggabaaboo jalqabaan hoogganoota TPLF tajaajilaaf baqeer jirtu dubbii nagaa jalqabuuf haala iddoo kenneeti. Ibsa miidiyaa Tigraayirraa tamsaasaa'een humni waraana Eertiraa Tigraay keessa bahu qabaa miliishaan Amaaraa bahu qabdee hidhamtoota gadhiifamuu qabdee jedhan. Taalleen ijjecha sabirraatti hundaa'ee qoratamuu fi mootummaa yeroof Tigraay bulchuu jiru ka'uu qabaa jedhu. Ergamtoota gamtaa Afrikaa rakkoo Suudaanii fi Itoophiyaa furuuf magaal kartuumii jirti jedhu miidiyaa mootummaa Suudaanii fi Itoophiyaan jeedduuf waldhabdee daangaa irratti harka walitti qabaa jirti. Itoophiyaan kalee ibsa baaseen Suudaaniin dubbii ammeessuuf nu tuttuqaa jirti jedhu. Pireezidantiin Tanzaaniyaa John Magufuliin koronaviirasii dabsachuu fi guyyaa sadiif soomaa waa kadhadhaa jedhu. Magufuliin lammiilee Tanzaaniyaatiin wagga dabree kadhaan koroonaa irraa ofiitisine wagga hallee akkanumaan dabsannaa jedhu. Duraan koroonaan biiteen hin jirtu jedhee waakkate. Mani murtii waliigalaa federaalaa olii yaannoo abbaan alangaa ajajii al dhuunfaa obbo Jawaar Mohaammed faaf kennan mormuuf dhiyeessi irratti yaalii dhaggeeffachaa ture. Falmii dhaggeeffachaa ture. Manni murtii akkisaan hospitaal Landmark jedhamuutti yaalamaan ajaje garuu abbaan alangaa hospitaal mootummaatti yaalamuu qaban jechuun koomii kaase. Beellamarra irratti obbo Jawaar faana murtiitti hin argamne. Waan isaan hafaniif abukatoon himamtoota obbo Milkiyaas Bulchaa BBC'tti habtaa muuxii baabu dubbisi. Waa'ee dhiyaachuu dhabuu ta'anii irratti manni murtii mana amala sirreessaa waamee irraa qulqulleeffatee ture viidiyoodhaan qaamaan hin argamne isaanis akka itti waamamaan mana amala sirreessaa qaallitti ibsetti ajajni mana murtii akka isaan dhaddachatti dhiyaatan nu qaqqabee jira. Haa ta'u malee bulchiinsi mana amala sirreessaa federaalaa bilbilaan akka nutti manitti pilaazimaadhaan dhiyeessuu qabdu malee qaamaan hin geessina jedhanii ajaja waan nu kennaniif nutis hin dhiyeessinafne kan jedhu mana murtiitiif yaada kennani. Sanumaan bakka isaan hin jirretti dhaga'amuu qabamoo hin qabu falmiin kun kan jedhu irratti manni murtii akkanuma wal falmi nu godhee erga yeroo dheeraa wal nu falmisiise booddee bakkuma isaan hin jirretti falmii keessan itti fufaa nuun jedhanii abbaan alangaa qabxiin ol iyyannoo inni dhiyeeffate akka isaan hospitaala dhuunfaa Landmark hospitaal jedhamu kanatti akka isaan yaalamanii murtiin kennee adeemsa seera falmii kan hin hordofneedha. Mirga walqixxummaa kan faallessuudha. Heera mootummaa kan faallessuudha. Dabsii manni amala sirreessaa federaalaattiin hundaa'e kan faallessuudha jedhuun seeraa kana kaasu. Nuti immoo gama keenyaan abbaan alangaa waliigala federaalaa dhimma kanarratti oliiyyannoo dhiyeeffachuu hin danda'u. Sababni isaa yeroon itti darbee jira. Ajajni deebii kennitoonni yookaan maamiloonni keenya akka hakiima dhuunfaatii fi mana yaala ofii filatamanitti akka yaalamaniif ajajni kan kenname fulbaana darbe bara 2013 gariin isaanii mana yaalaa dhuunfaatti yaalamaa turanii kaan kooriyaa hospitaalitti yaalamee beekaa kaan waashingtan DC kilinikiitti yaalamee beekaa kaan waagaa kilinikiitti obbo Baqqalaan yaalamanii beeku. Gaafa maqaan mana yaalaa isaanitti yaalaman dhaga'amu Landmark hospitaal jedhamu dhaga'amu mormuulsaa yeroon kanatti darbe waan ta'eef oliyyannoo akkasii dhiyeeffachuu iyyuu hin danda'u. Mootummaan mirga fayyaa nama hidhameessa ta'u nama bakkee jiru kabajuu kabachiisuu fi guutuu fi dirqama qaba. Amma isaan kan jedhaa jiran mirga fayyaa keenyaa nuu kabaji. Hakiima barbaanneen haa yaalamnu. Mana yaalaa ittiirraa yaala barbaannetti haa yaalamnu. Jedhaa jirra malee mirga darbaa gaafachaa hin jirru. Sun immoo tumaa seeraa abbaan alangaa dhiyeesse hundumtuu kan hin dhorkinee fi mirga bal'aa waan ta'eef mirga lubbuun jiraachuu wal qabata mirgi yaalamu lubbuun jiraachuu keenyaaf. Hakiima itti amanu mana yaalaa itti amanutti yaalamuu qabna kan jedhu falmii dhiyeessine sanuma irratti hundaa'uudhaan falmii bitaa mirgaa erga dhaga'ee booda qoratee ajaja barbaachisaa itti kennuuf jecha galmee gaafa 16,2003 beellama kennee jira jechuudha. Itoophiyaa keessatti gatii meeshaalee dabaluun nyaataaf dhugaatii bitachuuf dandeettii dhabuu jirraa jette lammiileen. Gatii meeshaalee guyyuutti fayyadaman kaaktimaatimii 3 boba'a garmalee darame jireenya hammaachaa jiraa jette jiraatotii magaalaa garaagaraa irra dubbifna. Namooti daldala sabab meeshaan qaalii ta'eef waan hin beenneef falmee uummata deebisuu dadhabnee hojii dhiisuuf ejjinaa jedhan. Ogeeyyiin dinagdee sabab nageenyaatiif hojii dhabdummaa dinagdee durmaanuu laafinir jirkana garmaraan bartoo keessa ba'uu hin dandeenyetti geessuu akka danda'u himan. Qalaayinsi jireenya maalti fidee furmaatii isa maalii namoota garaagaraa dubbifna. Zilaalem Taaddasaatti sanii dhiyeessa.
وهم دينو دبلي تجرا هم نكينيا أول تي تجرا يرو أما دولاري كان دبلي مور وانتو تا بيرارت تجرو قبوا إيه نياتا في وقتي إرتي دبلو وان كم نتو يرو أما دبلي تجرا بيتا كون سجل ياد شركة إيمد جراتو مجالا هرريدا مجالا هرريت دبلين قتي ميشالة كان أما دورا برات مران أداجر هم نكينيا نول رجهيراس جرن عاد شركان يرو أما كلام تجرو حالا مك دبلات كاني نجرو تمان تيم كشي ده لمن بيتاجرو أما يرو أما دي دمي فيشان kana bitajira zaini kashi ipala masjidatim shon bitama durama iba afri fisajjo masheni kifani nijiru jiratum magala aggaro ade imabet kadris qalain sijirenya gabarra mulatu ware durafi ware bodattu garagru magati fidu e galera jadan hadi tru amata rakoni motuma dras kira yeroba yer mariyeli rai rasistu banira garo formata nargan wan takko kan dabalde mot wan duru dabale sakena faramba wati kana dabe wan tota ji akana ke sagati ni sa dabale ke sa tokko bobahada sababa kananis geji baratti dabalin tarifa tasfamera biyettin bobabi alati galchito ulawan jibuti fi sudanin kan sinsa turtayoto yero de oda sitti boban sudanin rasenu dabatera dabater esi boba etiopia ti ogesi kunamti ummata obala mayo tsagaye boban kara sudanin senu dabatus ala galchi bobabi yettiratti jijjiramne mulaten jiru jadan akrbotu lay awun ballo unita yeteleye neger yellem esi bobaratti wan kan andurarra wan tadata injiru sudanin ra kan benzina kofa innum to sababi supatin hamisa kan ratefi magalo tamuraso kofa afkan niyata ture sababi corona virus itinmo innum tisenu sununi dabate kungaru wan walitbuin sadanga ethiopia sudan wajin walqabatu miti indalella ditkenazabli fallgallo biyatin bobaha bahagiddo gale sarra kara ula jibutin sensa kajerto fi erga ulan sudan dabate sir inede asia kan jiranne semaniru ethiopia tidable rapsa bobaso doma calanto bobaa bi alati galu kana kutale biyetti addadatef esam gati bobaa ratti dabalin tasfames hala gababo ba dunya wajin kawalqabatu yote male sababa esin hiratef akahintane hawasin hubachu qaba jechun sidaman gati gurgurta boba qintabo kamurtes minister daldala yoto sababa dabali gati tasfame firatti dubisuf yalin tasfne milkofnem waldaw ge sota dinagde oromia ra kan dubisne hayun science dinagde doctor goto teso qalain sajrenya amma mudatef sababo ta heddu to kaumsata ejedan wanti gaba kesa yachu dadabe kun sababi sababa ባጌተው ደንዳ ለዋይን ኮሮና ወጭ ወልቀበቴ ገዲቡይ ወምሻፎ ምሽቱን ማንቆነስ ኢንዱስትሪ ከሰጅሩ በከማዳ ሀዋኒሳው ወጭ ወልቀበቴ ኡምሺ ናኖሌጃ ሚዳማ ተኡሳ ነምንዱቱ ከቤሁዳ ፋለመከለሳው ወጭ ወልቀበቴ ገነደር ቢሩባ ወጭን ሲገገለፋት ለፍትቆና ሄቱን ቀይን ነሞ ተባዬ ቆኒ ባዬ ሎላዳን ፈተሜ ሚዳሙሳ ህንዴ ከማ ካነ ሁንዱማ ቻላ ኡምሻፎ ምሽቱማ በየከና ሱሉላ ገባ ተዝገባነ ከንጅራን ጎቻ ከንጅሩ ነቀደብኝ በየከና ቲ ቢይኩን እርገ ነጋ አብቲ ወጎተ ባይለ ኮንሲስቴንቲ ወጎተ ጃን ደርበን ነጋን ኡለኒ ቡሉን በየከሰት ረክሳተ እረ ቢይኩኒ የሮ እቲ ፍንጭለ ተሙረ ገብሩማ ጅዴ ቂሩ ኦሮሚያ ከሰጅሩ ፍንጭለ ጀልከብ ይካሴ አንከራት ጉድናለ ሄቱን አናለ ሄቱን ከሱመት ወር ኡምሻ ደርባ ኡምሽ ኡፍራ ሐፋ ኡምሽሊ ስለገባ ዳፍዲሰን ከሳሰሙ ጉዳይ ከሰገለኒ ጅሩ ኢንዱስትሪውን ሄዱንስ ሰበባ ገልቴ በየአላህን አርገነፍ ዮካን ረኮነ ገኛ ሶዳቹ ኦምሽድ አባን ደበሉንስ ራኮ ደበላታ ተው ኢራኒሩ ሸረፍኒ በያላ ዳባ ሞፊ ደንዴቲን ቢቱ ማለቀ በየከሳ ደደቦንስ ከኡምሰ ቃለን ሰጅረኛ ተውሳከከን ዶክተር ጉቱን በረኩመለማ አፍቁደቱር በከነግዱባ ካሴ ሃንገኩመለማ ትጀሚቶኩ ሃንገም መጅሩትሞ ሐርከሸንተሚ አፍቁል ማለቀ በየከና ዲባሉ ይትዲዴ ከነጀቻ ማልጭቻራ ኡሙሪ ወቃ ኩደኒ ይከሰቲ ሐርከቲ ባኡል ኢኒ ዲቫሉሽን በየከና መትግግ ይፈጅራጀቻ ቃለን ሰጅረኛ አመ ኢትዮጵያ ከሰት ሙላቻ ጅሩ ፍርማታ ዋራን አርገቲን ዮ እትፉፈ በየቲ ገራራኮውን ወልጣጣ ታኤት ኦፉ አከደንደው አከኩ ዶክተር ጉቱን ቃለን ሰጅረኛ ደበለቴ ራኮሌ ሄዱ በየከናቲፍ ካም ሰከንቴ ነገኛ ዋራ ፍዱን ፍላኖ ዱራተው አከቀቡ አከኩ ዶክተር ጉቱን ሸረፈ በየአላራቴ ስታርካን ፊን ሀተተማ ፍዳተሙ ቀበጀቹን ዳሙ ዳገፈቶ ቴን ሰገንታን ከንካ ጅማታ ገኑማ ቱርባን ጉቱን ወገተኒኑ ዳገፈቹ ከሰኔ ፉልፋጣይ ሰኔንጀዳ ማማሲ ገልገል ካና nam abjedanin abon abonjedanin ihani sai sambiratmani comment ke sanu besisa seganta kanka kopes zalalem taresa gam technicatin davis masaru kaisanif es an asli galgaloti actor band ufu satya kana nagawa akebula ora bula debana anga fama dambula